Garuu dhufnu walumaan adduma keen ergin malee, dhuftan walumaan adduma keen ergin malee. Foo. Laa, laa, laa. Jawween asitti harkaa nyaatte abbaa. Saniifin eegu jira ree, bakka dhufee wajjumaan akkasitti deema jeetiin akkasii eegu jira. Inshaallah, inshaallah. Garuu wanni keessan kun prank miti, Hamzaa, rabbumaa jedhi. Laa wallahi. Ani yeroo garii shakkaa beeti prank jirattiin tun. Sometimes ደግሞ isi sireessi taatee haasoftu garaa na nyaattillee dhugama bakka jedhee dhaggeeffadha. Laa, dhuguma kaa, fakkeenyaaf jireenyi beektaa, jireenyi dhuma jireenyi ifii kuni haga qoostuun qaba beektaa. Yes, dhugama. Haga qoostuun qabdaa, jireenyaan yeroo dheeraan qoostu. Amma namni gisee takka takka waan qoosa, amma duraan gaafaan normal waan takka takkaan qoosee ni daddabarsaa, jireenyi dhuunfaa keetii haga qoostuun qaba beektaa. Yaa, dhugaadha. Sanii malee waa qoosaan hin jiru nu biratti. Innaa akka biraa nagaa qabdan. Nagaa wallahi, alhamdulillah. Akkamati? Ziyaaraan ziyaada gaba warra isin ziyaarre, maashaallah, kunoo sa. Waa anoo bare Allahu akbar, Hamzaa wal daffarreera jedhamanii kaase. Wal ziyaarre finally. Yeroo baay'ee atillee makiinaa irra teessee live seentee gara ichaa deemu malee sii mana teessee seentu takkeessi agarra. Ani abbaa kee warri famousiin kun yoo waan arguyyuun se'u bar yeroo akkasii zannatu san. Ahaa, maal jechuudha boo? Egaa otoo akka warri famousiin kun na argaa ta'e akkasii confidence hin qabaadhu beete, like ana famous uf se'a yeroo san. Garaa si agarraa zanaa jiika si harkarra kaayi makiinaa teetirra. Ammaan booda adabadhee seena laal sir'aataan adabadhee foo. Akkamati baala? Bakka isinitti haa tolu gaa, babbareeddanii teessanii guyyaan keessan haa bareedu, nagaan jiraadhaa isiniin jennu. Soddaan sodaa maal jechuu barbaaddeeti? Laa, guyyaan keessan haa bareedu jenne, soddaan sodaa bar sila maal jenne. Maa daddaftee dheetu maani bar? Maa ariifatte? በሰላም ነው? Maa jechuuni ni jirti as jala, ammaan as jala baate na fakkaata. Asuma dura laayikii ammaan as jala turte. Isin waa si barreesse se'ee bar. Laa laa laa, isiin na jiru, isiin bare smartiidha, nama waan akkas akkasiisanii. ወየ carraa koo, Taajuddin maa atillee kaabaalii yoo fuudhi ምን ችግር አለው? Biiftuu ni badde jee galgala kana moodee dara sirraa kaasee oolee, eessa badde mucatti? Haashila. Ati warra soddotaatii malee hin kennin moderator yadhiftee ishee Hamza. Ee, kunoo biiftuun biiftuu aanolee jetti laa. Oh, okay. Garanumaadha. Ayyee. Ee, sanuma malee waan biraa. Baay'ee ቆይ ቆይ ላደንቅ Hamza, osoo sirraan bayini dhugaan amma hedduu tokko aadannaqu. Especially asuttiidhaan walitti dhuftanii like viidiyoodhaan keellee ka ajaa'iba dammoo deemsa tokko isin gadhiise, subhaanallah. Si'iif isiillee qara isin deemaa yoo atillee amma isii faana. Deemsa tokko rabbiin isin gadhiise qara isin deemsa faa isin fiidi faa beeytee isin darajaa kana faa fiiddi. Atillee amma deemsa malee maa gatteettee viidiyoolee dalaguu dhiiftee bal maali maali garuu? By the way, yaani jechuun gisuma yaara gisuma magaalaa keessa gabbaatee ni jira miti, sanumaa akkasii malee waan biraati. I know, I know. You are so funny. No, I'm serious because I see every time like just they just walking and then I think jarattiin tun jedhan karaa gabaabaan deemtee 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 walitti dhufuuf deemti masila maaltu deemte karaa lafa jalaatiin deemte deemte jarattiin tun ammaa wal biraan baateedha yeroo hedduu. እና rabbii waliin isin haa bulchuu. Oo, dubbiin dhugaa taate yoo prank taate isinii dhumatte, wallahi isinii dhumatte san akkasuma qabadhaa. Yoo prankiin ta'in rabbii waliin isin haa bulchuu. Asuun nama hedduu tokko an jaaladhuuni, nama hedduu tokko kabajuuni, hedduu tokko jechuu. I'm so proud of her. Like jechi isiin dubbatu jecha nama tuquu miti. Jecha nama onnaa hidhuu miti. Ufuma taatee nama jiraattu akka yaa akka social media irraa argitutti namni kamiyyuu yeroo social media irra dhufu wannu anama yoo wajjin haasa'u waan gaarii kiyya malee waan badaa sitti haasa'uumi. Like namni kamiyyuu wanni social media irra qabatee dhufu waan gaarii isaati malee waan badaa isaa fi nama waliin jiraateef rabbii isaa bichatu beekannaa. Akka asirra arginutti intala gaariidha. Maashaallah, intala kabajaa qabdu. Intala uffata ofiillee seeraan uffattu, yeroo garii garuu xiqqoo isii surree kana babal'attullee waa gooti malee Allah bedhi, yeroo uffata isii hedduu tokko irraa bareeda, hedduu tokko jaaladhaani. Asumaan itti naa himi, nu ijoollee biyya takkaati. Dammoo nan jedhin akka amma isin as jalatti. Gandummaan jedhina, I just love her. So sillee hedduu tokko si kabajaa, baga soddaa kenna taate, maashaallah. Amma kaala soddaan sodan jenne yeroo xiqqoo isii. Confidenceiin kun hin jiru beekte, akka yeroo adda adda jiru sana. Yaa bara jechuun gaa maaliif akka laafattan naan jechuu danda'a gaa soddaa. Yaa soddaan sodaa qaba, maaltu beeka, gaafa tokko wal arguuf jira. Kanuma jaa. Amsu. Baby, abshir እንዴ, anu obboleetti teeti, abshir. Saalfatiin soddaleena. Haa ta'u bakka, abshir inshallah. Yaa okay, እሺ በቃ sirraa bawam. Cinqama. Ayyee bakka, ishii galatama. Galatama bakka ishii. እና waliif rabbi sinaa turchi, ishee sinaa himin. Ishi amin amin, itti siinamash. Okay Amziye, bye habibi. Ayyee, nagaarra jiraadhaa. Okay, bye. Wanta isiin alaaluuf turte isaa? Barni ija laafaa baran ganda soddaa gisee ijaan kana bar waa akka afaanii kanaa miti. Warri soddaa kabajaadha dhugumaa bara. Kanaaf hin barbaaleen deemuu sin jechaa oola. Hin dhaqu an silaa baale warra keessa immoo. Gaafa isaan dhufanii mana kiyyanna dhufanii na laalan, guyyaa san isa kabajee maal godhee waan irraa eegamu hundi godhee yookaan ollaa bulaa yookaan siifi isaan mana keessa dhiisee ollaa bulaa. Baaleen Harargee haa finnu, lakkii isaan dhufanii ziyaaraa gisee si bira dhufan akkasitti achuma dubbisa malee ana si ka'ee inni soddaa dhaqee achi maramee oolee bulee hin danda'an akkas. Bakki itti fincaanan eessa? Susaanoo akkanaa mana eessa, bakki itti fincaanan eessa? Gisee gabbaanu ijaan akkasii dubbisuu allaa cinqii akka isin hin danda'an ganda soddaan dhaquman. Dhaquman. Awwa. Suutaa yookaan sii barreessaa yookaan sanuu ati kara batataatti mana keessa jettaa ho'aasii bakki itti fincaanan seeni jettee sagalee ol fuunaan an kophee biyyachi dhiisee fiigee gala. Hin ta'u, namni kanumatti waan akka hin jiru. Mee isin akkam jettan? Nama fakkeenyaaf namni tokko ganda soddaa gisee dhaqe keessummaan akka abbaan gootee taatii jaan ni ta'a miti. Sanuu qamaatiin hin jirtu jaan. Amma kara keenya kana maal siin jan beektaa? Gisee ati dhuftee yookaan jimaa si dura kaanii qama egaa jechaa achiillee hin tattaa'u, namni caljee hin tattaa'u. Jimaa kana bar, jimaan kun bariif maafuu bashannana maar maqaan isaa. Jimaa kana si dura kaanii, isaanis jimaa if dura kaanii qama egaa basha warra Harargee kana yaaqi.